Meeqa gatiin lafaa? Wanta lubbuu qabuuf lubbuu hin qabneefuu uumama hundaafuu lafatuu hangafa. Kan arginee hin beekne bakakkaa waaqatuu olii darbatamee lafarratti kufa. Bokkaan lolaa yaasu cabbii fi bakakkaa jaalalaan simachuun kan kennituuf bakka wanta waaqni uume waaqaas gadi bu'u baachuu hin dadhabdu. Garaan kee bal'aadha bakka keessu hin dhabdu. Akkan dhagahetti jechi lafee jedhu lafa irraa dhufe maqaa kana eeguuf meeqaatama kufe. Aniyyuu nan beeka gootota muraasa kan akka Hagarii kan akka Taaddasaa Maamoo Mazammir faa Jaalle Baaroo Tumsaa Jaarraa Abbaa Gadaa Daadhii Fayyisaa faa maqaa dha'een fixu galmee saaqee cufeen kan jirutti dhufa. Warri lubbuu hin jirru gatii lafaaf mormee beenyaa foyyeeffata moo lafa isaa eeggachuuf waardiyaa dhaabbata? Inni boolla jiru bakka jiru ciisee kan jiru abdata. Kanaaf warri jirru dhiiga gootowwanii lafa hin balleessinaa, abdii nurraa qaban qilee hin buusinaa. Sa'a gaadi'anii aannan isaa elmatu, gaafa lafa dhabne mooyyee nu godhatu. Jiraachuu ni feetu, jiraachuu ni feeta, jiruu akka mooyyee kan hin qabne fooyyee, akka namni godhe taati yeroo baay'ee. Diduu hin dandeessu, barbaadan ni kaasu, barbaadu kuffisu, asiis gangalchanii gama sana geessu, kana ta'uu irraas waaqni nu haa baasu. Bosonni ciramnaan weennin dawoo hin qabu. Lafti yoo hin jirre namnis jiruu hin qabu. Du'u du'a malee bosona gadhiisee hin deemu weennini. Irraan buqqa'inaa didaa Oromoonni diddaadha furmaanni. Lafarraa buqqaanee sila eessa dhaqnaa? Maarsii moo addeessa kamirra qubanna? Meeqa gatiin lafaa? Silaa gatii baaftaa? Meeqa gatiin lafaa 100 moo 50? Lafti lafee keenya maallaqaan shallaguun hin ta'u gonkumaa. Gatiin lafee meeqaa? Lafa keenyaf immoo meeqa herreegama? 50 naan jennaan gatiin lafee kootii kootti anis hin bitaa obbaasii gabaatti. Hin dhiyaadhu jettu afaan guuttee ati dubbiin tee hin taatu harka nama biraan bofa qabuu taati. Dachee niitii waaqaa ati silaa ni beektaa dubbadhu mee haqa meeqan si gurgurru gatii kee nutti himi dhibbi yoo guddate hin ga'a shantamni. Nagaha yoo jette qabeenyi ummataa qabeenyi hawaasaa kan lafarra jiru duudhaa fi afaansaa yoo sirraa buqqa'e eessa ol kaawwata maatii fi ilmaansaa? Gaafa lafa dhabne karra namaa eegna. Balbalarra teenyee sareedhan qixxaanna. Nutti kutan nyaannee dhabnus qooqa bulla. Wanta taanee hin beekne jiraachuudhaaf malla. Dache! Dachee! Dachee! An si waamaan jira maaliif hin dubbattu? Sagalee dhokfattee kan dubbii sodaattu. Gara laafettii koo hojii keenya laaltee silaa nun jibbitu. Yoo dirra kees qonnee callaa calleessinu silaa nun komattu. Dhibbaan si gurgurruu booda hin gaabbitu. Ati maal gaabbitaa nutti gaabbii ta'a. Baattuu ba'aa hundaa jiraan sirra yaa'a. Du'aanis of dhoksee suma keessa taa'a. Silaa hin dadhabduu sitti feenus ba'a. Gatiin oolmaa keetii maaf gurgura ta'a? 150n nutis sin gurgurru sirra qonna malee qarshiin sin jijjiirru. Otuma si qabnuu kunoo ni beelofna nu dhaqqabaa jennee addunyaatti iyyanna. Rakkoo keenya hundaa situ nuuf kafana gaafa si dhabne moo dachee akkam taana? Yoo lafti hin jirre marguu nuuf hin margu gaaf gaddaaf gammachuu lammiin wal hin argu. Lafatu biqila biqilchee midhaan nu nyaachisee lubbuudhaan nu tursa. Du'aa keenyas dhoksee biyyee itti uwwisee allaattirraa tiksa. Meeqaa gatiin lafaa? Lafti lafee keenya jedha Oromoonuu lafaaf yoo mammaaku. Lafalleen kabajee kennaaf hiika lakkuu. Lafti qabeenya ummataati. Ummataa olitti qabeenya waaqati. Tasan jijjiiramu qabeenya dhuunfaatti kan dhuunfaa taasisuuf hin carraaqin ati. Lafa ofiif mormaa yoo du'an irratti duuti lafaaf du'an qixxee hirriibati. Boolla takkittiitti aallama dhaanamnu lafa dur dhabneefuu hirriiba hin qabnu. Isa duraatifuu gaaffii qabna sirraa inni nu buqqiftee nu awwaalte jira inni malaan dhiibdee nu baafte handhuura. Kanaaf akki gootu hin yaadin kan biraa dabareen kan kootii na dhaga'i har'a. Inni qotee bulaa irraa ari'atee gamoo ijaarrate irraa nuuf haa ka'u. Darsa isaa raratee kan duraa qabate kan qabeenya tokkoo saametoo tuullate deebisuufii qaba abbaa iyyaafatee tarii yoo dagate inni haqa dabsee murtoo dalgaa laate nuuf haa adabamu seeratti dhiyaatee yoo seerri jiraate. Dantaa garee isaaf inni lubbuu baase gumaa baasuu miti gaaffii haa deebisu ifaan ifa labsee. Inni kanaan achii wal daldaluu ta'a gumaa warra kufees injifannoon ba'a. Waa'ee lafa keenyaa ittan dhiisa malee dubbiin koo hin fixu garuu abbaan fedhe shallaga nuuf baasee lafa keenya hin bitu. Homaan hin komatin. Hojii keetiin ala sitti hin baafne maqaa. Gatiin lafaa meeqaa dubbadhu mee haqa. Lafarraa buqqa'ee uummanni eessa dhaqaa? Kana nuuf deebisi yoo sodaatte waaqa.